Yaani axxaraa'iq karaan gartee karoowwan sheeyxaanaa karaan inni irra deemu karaa hamaa karaa hamaa. Waman yattabi' namni jala deeme khuxuwaati sheeyxaan, namni tarkaanfii sheeyxaanaa jala deeme, tarkaanfii sheeyxaanaa jala namni deeme, kophaa gartee isii wajji namni taa'e, andalaa harkan fuudhu, lakki ichi garagalii, si galee, achi garagalii taa'e gamanatti, ani achi garagaleeti karaa qiblaa taa'ee si qaraa isaa, ati gamas achi garagali. Oduma ja'u irra baafu, mee as garagali, kanaan galle, mee as garagali, as deebi. Maashinni duraan gartee fuulli duraan kasaa karaa qiblaa achi garagale, ka isii garas gamachi garagale, si galee, بين المشرق والمغرب fuulachi garagalchanii, hay mana tokko wajjin ta'a Dubaay, mana tokko wajjin ta'e, ati fuulachi garagalii, an gamanaan garagala, akkasiin naarra bahin naa ta'inaa. Sigalee, oduma jaanii step suuta suutaan fuula walitti deebi'anii jechuudha. Fuula walitti deebinaan dalagaa biraa dhufaa jechuudha. Manuma tokko keessa gartee waliin seenii quraana qaraayisee qaraayisii eenyu siin jee? من الذي قال لك? Irratti waliin seeninaa jechuun rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه, aboo, dhiirti takka illeen dubartii irratti waliin seeninaa, quraanaaf irratti ol seenaa jira. Quraanaaf kophaa irratti ol seenaa jira. إذن هذا مصيبة. Sigalee, bala. Tanaaf ومن يتبع خطوات الشيطان, السلام عليكم jiin, وعليكم السلام si deebifti, booda gartee maal, eessa jirta? Sigalee, inni agarree warra gartee biyya alaa kanaa fi biyya adda addaatti raayidii moo maal jettaniin, gartee makiinaa gartee ni dhaabbatti, isiin obboleessa deemta, bikka dalagaa deem, ni dhaaba, seeni jaan, siin geessa, humaa rakkoon hin jiru. Lakki, lakki, makiinaa biraa eegu jedhe, lakki, kon seen, duubaan seeni, ni seenaa, ni seentii, guyyaa duraa fuudhee bichi darbaa, guyyaa lamadaa is mi'eeffattee isin ichi dhaabbatti. Sigalee, sigalee, guyyaa galamadaa gartee eessa galtaa, street kam galtaa, mee telefoona ni qabdaa, maal qabdaa, oof achirraa jechuudha. خطوات الشيطان laaladhu, step by step, suuta suutatti. Sigalee, telefoona qabdaa, sigalee, hayyee, kam qabda, WhatsAppii, maal maal maal, oof balaa qalaa dila takka gartee takka gartee telefoona fuunaan مع السلامة, akkasit deemtii jechuudha. Akkasit dawwaltee kaatee mana hin kaane, kawutiin jira, dhufuutiin jira, eege achumaan gartee haasawni eegalamaa jechuudha. وهذا هو ومن يتبع خطوات الشيطان, namni tarkaanfii shayxaanaa jala deeme, فإنه يأمر بالفحشاء. نعم, step gartee tarkaanfii shayxaanaa jala deemnaan, فإنه shayxaanni يأمر بالفحشاء, يأمر بالزنا, بالفحشاء, waan fokkottutti namaa jecha, waan fokkottu si jecha, sigalee, waan fokkottutti si ajajaa jechuudha, waan hamtu si ajaja. إخواني, hama akkana nama barate, inni gartee nama maarreeti, ani nama sheekaati, gartee mana tokko qofaan mana tokko keessa taa'eetiin irra ba'ee fi adeemaa, ani fiin qabaa, eenyu jeekas? من الذي قال لك? Ifiin qabaa, ani fiin danda'a, intala tiyyaan ittiin amanaa, warri jee cufti ni alaaqame. Mee hadiisa rasuulaa صلوات ربي وسلامه عليه, ألا لا يدخلن الرجل odoo jedhu, ani gartee ifittiin amanaa, gurbaa kiyya ifittiin, ani ifittiin amanaa, intala tiyya ittiin amanaa, akkaan itti guddiseen beekaa. Mee akka itti guddiste beeytaayyee dhiiraa hojii mana tokko ol naqime, ol naqime, waan sheeyxaanii sii godhu agarta. Galee, kilaba gamaa gamanaa gartee keeysoo jechuu. Galee, dhiirti takka dubartii takkaa wajji maqoo baate jennaan, فالشيطان ثالثهما, sadaffaan sheeyxaan, sadaffaan sheeyxaana, daanyaa, daanyaa fiishkaa afuufuu qofa. Sigalee, kilabaaf fiishkaa afuufuu qofa. Tanaaf sadaffaan sheeyxaana. Wanni rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه jeen maal? Tanagaa خطوات الشيطان, tarkaanfii sheeyxaanaa ta warri keenya gartee gizee gartee qaadimaan isii fuudhuu deemu dhufe, nuuriya aadam dhufe, kot mana san wajji seenaa. Ayyu ayyu ummiin tun ta haadha akkami takkanaa tun, haadha akkam ilaaladhu, jahlii, wallaalummaa ta gartee yahudaa fi nasaaraan ummata keenya dhaalchifte. Ijoolleen seentee haasoytu, ati irraa gabbayi, abbaadhaan irraa gabbayi jaaniin. هذا هو خطوات الشيطان. Ni dhufa, hojii onni jaha hojii haasoon, gaafa kaan baatii takka booda gana hin fuutu, gana fuudhinsi gana guyyaa kaan siyoon ulfooyte maal Ijoon ulfooyte beeyta. أليس هذا خطوات الشيطان؟ فإنه إيه يعني إبليس يأمر بالفحشاء ونو أجج إنسان زينة إنسان أجج يأمر بالفحشاء وقمسن زينة إنسان أجج وقمسن فرمي حديث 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 فرمي جان إسانيس إسينيس أمر خلاص فيش كافو في دوباني. فإنه إبليس يأمر بالفحشاء زينة أجج والمنكر الذي ينكر الشرع وان شريان ضدتي أجج وان شريان انفينتي أجج وان شريان انفين إنه أجج. إبليس أكثر نقول تنجرو أكثر نقول تيمو تنجرو إيجا مال تاتي أبا خيني آدم أكبر نقرتواتي ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة خنو جنة سيفيها وبدع وكلا من حيث شئتما بكم فيتني نيادا ولا تقرب هذه الشجرة مغنى تندياتنا مغنى تندياتنا علمنا ما وان تندياتين جاني تجديم تقولي ما ندوبان دوبرتين دوبسنا أو جاني دوبسني نديسو نديسو أيه يتسينيس قوقة تلفتة مراتة إني مراتة وهكذا وهكذا أكنت تقرتي علاقة قدا ما ليتشو. سبحان الله رب نواستر رب نواستر اللي يسرى نقول شوف ديم تنيسا اللي يسرى نقول شوف ديم تنيسا من بين دبيل برناتا. ولولا فضل الله ولولا فضل الله عليكم ولولا أصو فضل الله تولي ربي عليكم سير جراچو باتي سلا ربي غرتي تولي سنتو اولو باتي ورحمته رحمته سني غلو باتي ما ذكى منكم من أحد نم تكو سلا لا يطهر قلبه تكو خيف كل كل يسنجو يفكل كل يستات أني بربودي هو أنا بغرتي وني جيبر أنا بدي بر هو ديم أنا وانا كان أندلو سيقال لا يا أخي لا أخي أتي المناماتي نميو المناماتي سيقال وانجو ربي سبحانه وتعالى وصول ربي سبحانه وتعالى تولا إساتي رحمة ساتي سلا غرتي رحمة سني غدوباتي ما ذكى منكم من أحد أبدا تكون سايف كل كل ليس دندو أنيو باسا أنيو في كل كل ليس أبو إفن دادتين في كل كل ليس في كل كل ليس دنديس ولكن الله يذكي من يشاء وأبا في كل كل ليس ربي سبحانه وتعالى يذكي. إذن تزكية تناف علمنا ما ولولا هو يرزق من يشاء التوبة أبا فدس لا توبة والرجوع إليه ويذكي النفوس. أه؟ قد أفلح من ذكاها وقد خاب من دساها جي ربي سبحانه وتعالى. قد أفلح من ذكاها إذ ذكى نفسه. هذا التزكية النفسي أي ذكى نفسه. قد أفلح دقام ملكاوي من ذكاها أي من ذكى نفسه أي طهرها عن البدعة بدارة خرافات الرا زنا الرا مال الرا وان جتشفو قطر قل كل ليس واملكاوي. وقد خاب هونغوي خسارة من دساها أي نمني غرتي أوني إساتنا سيقاله قلبي إساتنا لبو إساتنا غرتي وسخان ديلي تورتورا لاكي وخسارة أكبر خسارة يجو تنف وانجي ما ذكى منكم من أحد تكون كيس لا يطهر إن يفكل كل ليس بو ولكن الله يذكي نقول كل ليس رب من يشاء نما فد مال بالتوبة والرجوع إليه توبة في كما يسا ديبي ودار ربي سبحانه وتعالى نما يدو كل كل ليس يا أبو ليسو namni cufti gartee kullu bani aadam khataa wa khayru alkhataa'iina attawaabiin namayyuu gartee kullu bani aadam khataa jee rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi ilmi aadam cufti ni dogongora biduuni shakkin sheekni ni dogongora caalimni ni dogongora namni dogongora hin jiru walaakin immoo dhiira namaa jechuun kadafee deebi'ee gartee karaa irratti deebi'ee waan san irraa fagaatu toobaa gama rabbii deebi'u. ولولا فضل الله عليكم سلا تولي ربي سير جلال ورحمته رحمة النساء ما ذكى أي ما طهر منكم من أحد أبدا بالتوبة. In taaba. Yoo toobateellee Rabbiin hin qulqulleessu jechuudha. Silaa tola Rabbiitiin gartee wayita toobanne Rabbiin toobaa dafee nurraa qeebala. Alhamdulillah. Namni badiin daleen hin jiru. Rabbi nurra haa qabu. Tarkaanfii sheeyxaanaa tana Rabbi nurra haa qabu. Rabbi nu haa qulqulleessu. Yasmaa. Ka dhaggeeffatu ni dhaggeeffata. Kalaama Rabbii kana ka caqasu caqasee gartee barnoota irraa fudhata. Sigalee kaan caqasuudhaaf yeroon qabu. Illaa duniyaa ari'u malee. Caqasuudhaaf yeroon qabu. Time iin qabu. Yerootti doolaara barbaadu, yerootti maallaqa gartee riyaalaa fi qarshii maarree barbaaduutu gartee wanni. Halkan maallaqa isaa baabula. Ganama za'a tana ni rafa. Kaan halkan gartee bika dalagaa jira. Ka isaaf halkanii dalaga jira. Kaan rafu jira. Ka isaaf ganamaa gartee rafu jira. Kaan gartee bika dalagaa gartee maallaqa barbaadu jira. Idan